Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eenyuun barbaada beeytaniir? Nama jannata seenuu barbaadu qofa barbaada. Nama warri jannata seenuu barbaaddu viidiyoo kana akkuma agarteen share godhe. Maal isinii himuuf wanni kana isiniin jedhuuf, du'aa'ii yoo ati isii jette, yoo ati du'aa'ii tana kadhatte, balballi jannataa saddeettanuu sii banamtu. Balballi jannataa saddeetii miti. Balballi jannataa saddeettanuu sii banamti. Ta barbaaddeen seenta jecha, ta barbaaddeen seenta. Balbala jannataa saddeettan tana filattee ta barbaaddeen seenta. Maasha Allah, tabaarakallah. Tikeetii balbala guutuu argatta jecha. Tikeetii balbala guutuu jannataa argatta. Ta barbaaddeen seenta. Du'aa'iin akkana jetti, isinitti hin dheeressu. Rasuula kennatu salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi maal jedhan? Alayhi afdalu salaati wa azka tasliim. Nagahaa fi rahman isaan irratti haa jiraatu. Idaa tawadda'a ahadukum jedhan, tokkoon keessa yoo wadda'ate. Wudu'a ni beeytanii miti? Namni muslimaa guyyaa keessatti yoo xiqqaate shan wadda'ata salaataaf. Tokkoon keessa yoo wadda'ate jedhan, wayta wadda'atu kana fayusbighu lwuduu, wudu'a kana hoongaan gahee fuula kana qajeelatti guutee dhiqatee. Namni gariin kama akkana godhu jira, laa, gamaa gamana kana guutee dhiqatee, harka dhiqatee, miila dhiqatee, seeraan wadda'ateetiniin jedhe. Eegasi hoo du'aa isinii himuufi amma maal jedha? Wayta wadda'atee irraa bahe, du'aa'ii eega wadda'atanii qara'an jecha, ta jannanni balballi jannataa saddeettan namaa banamtuun tuni du'aa'ii eega wadda'atanii qara'anii jecha yookaan jedhan jecha. Wayta wadda'attee irraa baate maal jetta? أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. أكن يا الرسول كان صلوات ربي وسلامه عليه. إرسني ديبي دعائي تكتي: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حقنما دعائين نما دي بديريتني نما ديبتو. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بريفتا حقنما جد دعائي تنا يوجد ويتودات الرابات إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية جدا. بل جنتها سدتنو إسابة نمتي جدا. بل جنتها saddeetii miti، saddeettanuu isaa banamtii jedhan nama du'aa'ii tana jedhe. Eegasi hoo yadkhulu min ayyihaa shaa, balbala tanniin keessaa ta barbaadeen, ta isatti tolteen, fedhu baaburrayyaaniin seenaa, fedhu baaba sadaqaatiin seenaa, fedhu ammootuu baaba umraatiin seenaa, filatee walii ta isatti tolteen seena jecha. Maasha Allah, tabaarakallah. Arjummaa rabbii kennaa laalaame. Du'aa'ima haganaa tana jettee balbala jannataa ta barbaaddeen seenuu hin barbaaddamu, hin barbaaddu? Itti fayyadami kan namni salaatu, namni fuulduree rabbii dhaabattu wayta wadda'atteetiin hin jette. Mee du'aa'ii tana jedhe: ashhadu an laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Du'aa'ii tana jedha, share walii godha, ammootu waliif dabarsa, wal biraan gaha. Sheexaanni harka isin hin qabin. Daqiiqaa hago, daqiiqaa afuriyyuun guutu viidiyoon kun. Kanaaf hin doy'oominiiti, shayxaan harka isin qabiniiti, obboleessaa fi obboleettii teessan biraan gaha akka keessan sanitti. Baarakallahu fiikum, nagaa keessa jiraadha. Alaamana keenya rabbi nu haa tolchu.